Ammaan booda Oromoon biyya isaatirraa baqachuu hin qabu, daangaan isaatis kabajamuu qaba, kan kabajuus nama biraatii miti Oromoodha jenna. Waan ifii abbaatti tiifata, waan ifii abbaatu kabajata, kana ifirratti yoomuu taanaan ummanni Oromoo beekuu qabaa jechuudha. Nama biraarraa hin eeggannu tokkummaa keenya qabannee mirga keenya kabachiifachuun kan namaan barbaannu namarratti namattis hin roorrifnu keenya kabachiifachuun ammoo dirqama jenna. Finfinnee irratti Addi Bilisummaa Oromoo maal qaba? Maal jechaa ture? Ammallee maal qaba? Fuuldura hoo maal qaba? Jechuun gaafii isin keessa akka jirtu beekama. Finfinneen magaalaa gudditti Oromiyaati. Mirgi Oromoon mirgi Oromoon Finfinneerraa qabu kan nama gaafannu osoo hin tahin uummata Oromootu tiikfata. Finfinneen lafa isaati, haqa isaati, biyya isaati, haqatti qaba Oromoon. Akka muummittii biyyaatti sabaaf sabalammoota keessa jiraniif Oromoon kabajaa qaba, waliin jiraata. Garuu abbaan biyyummaa lafa sanii kan Oromoo ta'uu sabni Itoophiyaa keessa jiruu fi addunyaallee nuu beekuu qabdi jenna. Kun ammoo akkanumatti kan jennuu miti. Dhugaatu kana, dhugaatu kana Oromootichi irratti uumame dhiibaniit irraa waan barbaadan ajjeesanii, buqqisanii roorroo hangana jennee hin himamne irratti hojjetaa turan. Uummanni tokko kan teessoo waltajjii isaa dhabe ni faca'a. Kanaaf shira kan nurratti hojjetanii kun ammoo akka lammaffaa hin deebine akka Finfinneen waltajjii uummanni Oromoo keessatti jiraatee keessatti kabajamee mirga isaa guutuu keessatti qabaatee afaan Oromoodhaa keessatti dagaagu taasifachuu qabna jenna. Afaan Oromoodha. Muummittii biyya teenyaa waan taateef magaalaa guddittii biyya Oromiyaa waan taateef keessatti dagaaguu qabaa jenna jechuu kun. Kan daangaa Oromiyaa waan laaluun kan namaan barbaannu keenya tiifachuun akkuma reefu jee barbaachisaadha. Rakkinoota ammaan dura turan hunda isinuu ni beektan. Saboota bara dheeraa nagayaan waliin jiraachaa turre kan ummanni yoo waan xiqqoo irra wal dhabe karaa nagayaatiin karaa manguddoodhaatiin dheedaa fi bishaan irra yoo wal dhabe furachaa ture. Har'a immoo bifa jijjiirrachuudhaan warrummaan abbootii irree ta'an aangoo kooraa isaanii dheeyfachuudhaan lafa jala saboota ollaa keenya nutti hidhachiisuudhaan Oromiyaa keessaa nu buqqisanii Oromiyaa keessatti Oromoon baqataa ture as taa'e kun lammaffaa nutti hin deebi'u jenna. Oromoonni kaleessa naannoo Jijjigaatii buqqa'an akkasumatti naannoo Booranaatii naannoo Baaleetii buqqa'an arraan tan Oromiyaa keessatti ol baqatan. Oromiyaa keessaa buqqifamee Oromiyaa keessa qubatan. Kun seenaa keessa waan takkaa ta'e hin beekne. Kun lammaffaa nutti deebi'uu hin qabu jenna. Warra buqqa'ellee deebifnee akkaataa itti isaan qe'ee isaaniitti deebi'anii jaaramaniitiin jireenya isaanii jijjiirratan. Yaadadhaa goottan kufanii bilisummaaf godhanii kabajaa biyyaa fi sabaa dhiigaan seenaa ce'aranii karaa bilisummaa dhugaa boba'anii nuuf ibsanii boba'anii nuuf ibsanii. Roorroo jaala gachabanii biyya fi dhaabanii booyuun bikka salphinaan jiraatan ulfinaan fakkiinuu ta'uu akeekaaf galii kabajaa lafee dhiigaan turre baasuuf ta'anii nu garsiisan kan bilisummaan nu geessu yaadachuudhaan nurraa jira qabsoodhaan buunee faanarraa. Yaadadhaa goottan kufanii bilisummaaf if godhanii kabajaa biyyaa fi sabaa dhiigaan seenaa ce'aranii karaa bilisummaa dhugaa Boba'anii nuuf ibsanii, boba'anii nuuf ibsanii. Hayyoolee fi barattootiin goottanii fi ogeeyyiin keenya qonnaan jireenya hojjettootiin du'aa jirama siyaana guy tokko bahaa hin oolu bilisummaan gumaan galu gumaa dhiiga lubbuu isaanii ni baafna bilisummaanii. Yaadadhaa gootan kufanii bilisummaa biif qoodanii kabajaa biyyaa fi sabaa dhiigaan seenaa ceharanii karaa bilisummaa dhugaa boba'anii nuuf ibsanii boba'anii nuuf ibsanii. Guy tokko bahaa hin oolu bilisummaan gumaan galu gumaa dhiiga lubbuu isaanii ni baafna bilisummaanii gumaa dhiiga lubbuu isaanii ni baafna bilisummaanii. Yaa waraaboo dhiblee hin wartu dharaafu. Yaa dargii ati hin deebitu fafaafu. Abaa'oo ni mootaa kaafu. Barihee fakkaatti ammaahu. Abaa'oo ni moota dhugaafu. Barihee fakkaatti ammaahu. Yaa waraaboo dhiblee hin wartu dharaafu. Yaa dargii hin deebitu fafaafu. Qeeroo ni moota dhugaafu. Barihee fakkaatti ammaahu. Oromoo ni moota dhugaafu. Barihee fakkaatti ammaahu. Abaa'oo ni moota dhugaafu. Barihee fakkaatti ammaahu. Qeeroo ni moota dhugaafu. Barihee fakkaatti ammaahu. Na wajjin jaa. Gowwaa hin dhalatin. Dhalattuus hin guddatin. Yoo diddee guddatte hin dubbatin. Galatooma horaa bulaa dagaagaa isiniin jaaladha. Bara dharri goobee dhugaan bakka dhabee gidiraa fi shirri haqummaaf kaansarii nuuf qopheessee qabrii daangeffanne marii. Oromoo TV Yaassiniin nuuf dhalate. OMN hayyuun bu'uura cimsate, OMN laftuun isaatis mul'ate. OBS sabboonaa quuqamaan argatte. Ogeeyyii ummataaf quuqaman guuttate, dhugaarra dhaabbattee odeeffannoo laatte. Qabsoo finiinsitee moortuu qaanessite. Dhangalaasni haqaa bubuqqaasaan quuqqaa barbadeessaa raqaa nu waamsistan maqaa. Oromia TV OMN ONN yaamsa dansaa nu saaqe saanqaa. barbaanne asumatti argama. OMN, OMN, OBN. Sadanuu sunsuma. Aramudii murtuu qaban hangafummaa. Fonqolchaan gabrummaa, ibsaan birmadummaa, tamsaasni tokkummaa, dhaabbata wabummaa. Qaroon saba tokkoome, abdiin ayaan goome, ufuma isaatifuu kan waliin dorgome, rayni waraabeyyii guyyaa awwaallame.